Ashamar kafune da wototafi hor duftota annole global media kam jirtan negin robbi guddan ba commission jirtan itti sinara hajiratu jecham annole global media ram copy adda qabanne sinif dia net ram copy kenna guya ra kesatti wa e olma guya kalesa kan oromia bua inni argam sise motumma kan hangam mudde nuti worri social media gubajru worri youtube gubajru qabso tana kamiti cina dabanna wan jirurati wan tokotoko waljala kamne ka ifoli gonu fi irgawon walif damnu tujra dawoto tafi hordofto ta kenna ka bajamo qabson kalesa qwagme to kugge famte injifanno akami ka galmistes kan walillalu ta dawoto tafi hordofto ta kenna ka bajamo tamsas ni kenna idile guyya guyyan AGM ra sinif diatu bi fasal batena ka simbrago woron YouTube channel kenna subscribe ngodin YouTube channel kenna subscribe woradam wadi karafu la Facebook kenna ti noro tani moto page Facebook annole global media like follow godachu indegatina yo kana ka gotan tate salbamati tamsas ni kenna idile battal wono godif netti argachu dande tani je chuda kana erede devine kani sinif no imnu namot heddun kara WhatsApp tin duftanin tolcha tamsas ke san argata hinjiru yettan tamsasa ke nargachu daf YouTube channel ke na subscribe goradda waitasan salpamatti ufi sati isimbra gahaje chuda gama copy ke na guya ratiyo kadabaru ta temotu sura screen gubbajru sana tamma ufduratti laltantana lala suran kuni qabso guya kalesa olma guya kalesa salpamatti kan agar sisu dandahu daje chuda suron kun osona mudu bachu bate wahid doibsa surawan ka oso barrefa mai hirati him barresin ka oso ibsa balla tihin kenin surawan erga daban dabar santu jira surawan kunin mal jedamu akka yadame erga male ka dabar su barbade namni lalu sun tin tale hubachu danda arra sura kana sinagar sifne ibsa le rat sinif ke ina je chuda warna majaibu armadura marsa sadif laganna gabati fi ugurin gejiba wa mame hatuhum bi familki qabun golaba muyu jawar muhammad fa bekkela garba fa hamza borana fa hida irra gadi si sudaf amma qabso tarsimo da masakamte labsine marsam afrafa irrajraje chuda kun hundi katuf ma inni karora da kalamati kodameni to kofan jawar dabalate idamto ta siyasa hunda hida basuda kalamada ho kalamata motuma bilxiginna ufirra kufisuda jalqaba ka awwala kana karora yero gababa kana milki esina itti ansine karora yero balda jawar faas dabalanne warra hida kes yuru kana sidabalanne hayyo ta oromo fi hogganto ta parti le siyasa sidabalanne tokotani arka walqabanne injifanno kenna safisisitu nurra e gama jechuda marsa sadif yamichi tasfame milkin tumurame kwagme to kwag kwagmeshani timotu qeerroon amalle guyashani labsi laganna gabati gurri gejiba labse jechuda kutalein hararge bahati fararge diha hararge gutuman gututti yamichi labsi ojro olejra gorin arsi tihi gorin arsi lita gutuman gututti labsichi hojro olejra jechunin dandama bale bahati fi bale diha gutuman gututti labsichi hojirra ole jira jechunin dandama wallagga afran kesatti gutuman gututti labsichi hojirra ole jira jechunin dandama labsin kuma inni karacho fuda halkan engadda qeerroon olma guyya kale satif bakka hunda karacho fa ole bakka hunda karacho fa bule mismara mabaye jadani tibayedani garanatille ukufe goma makina uru akadanda utti qeerroon bismara kan tolfate kara kan ragadise malifi bismara rimula tu lafarra makina labsi qeerro cabsetinin bararu usmain argi bismara kan gubba dabata goma risa harka afura yasa nda basaje chuda akatti oso makina rle rakon guddan ingahin qabeñi sunille oso himmaccain qeerroon salpamatti kallatti kana na boti qabeñi labsi qeerro cabsani deman adaba kenna fi je chuda guyya kalesa gutumma oromiyati labsi ajaiba kana gaggefame isa kanan motumman bai erifate
Rifachuu qofa osoo hin ta'in akkuma suuraa irratti agartan kana Dr. Abiy Ahmed sochiin guyyaa kaleessa akkatti mudhii isaa walitti qabee jechuudha. Hafuura baafachuu isa dhorke. Akka malee rifatte Bilxiginnaan. Maarree maaltu barbaachisa? Maaltu itti aanuu qaba? Maal gochuu qabna? Guyyaan akkatti hagana yookaan mootummaa rifachiifnu taate akkam gochuu danda'uu qabna? Daawwattoonni na jala jirtan hundi keessanuu isin beeka. Quuqamtoota sabaati. Saba keessaniif dhukkubsattan. Saba keessaniif garaan isin dhukkubsatan. Bilisummaadhaaf hawwitan. Bilisummaadhaaf qabsooftan. Wanti isin ganamaa galgala oduu siyaasaa kana hordoftaniifis hawwii bilisummaa waan qabdaniifi, hawwii walabummaa waan qabdaniifi, hawwii walqixxummaa waan qabdaniifi, hawwii dimokiraasii waan qabdaniifi kan sirriitti beekama. Kanaaf hawwii keenya kana milkeessuudhaaf ka biyya keessaa, ka biyya alaa, ka biyya arabaa, ka biyya faranjii, biyya teennu kana teennee qabsoo kanarraa qooda fudhachuu hin dandeenya. Akkamitti? Magaalonni hiriiran bahin, magaalonni lagannaa gabaarraa qooda fudhataa hin jirre, warri karaa hin cufin, warri lagannaa gabaarraa hin godhin hin beekne. Naannoo keenya keessaa dhufne keessatti namni hundi biyyoosaa quba qaba. Aanaarraa dhufe, magaalaarraa dhufe, baadiyyaarraa dhufe quba qaba. Nama dubbisuun isaa hin oolu. Kanaaf wanti biraa haa ta'u, hiriyoota keessan ka biyyatti dhiiftanii biraa gara biyya alaa dhuftan. Warri biyya alaa jirtan hiriyoota keessan ka biyyatti dhiiftanii biraa gara biyya alaa dhuftan tokko tokkoon irratti bilbilaatiin qunnamaatiin Jawaar mana hidhaa taa'ee nuti nagaa mana hin teennu Jawaar gaafa biyyatti galuu rabbii fi uummata Oromoo qofa abdate isin abdate. Kanaaf osoo Jawaar mana hidhaa keessatti rakkataa jiru dararamaa jiru isin maaliif mana teettan? Hiriira hin bahina. Halkan osoo mootummaan isin agarre karaa cufa. Guyyoota shanan kanaaf midhaan, horii, lukkuu, beeylada, killee wantoota garaagaraa gabayaatti hin geessina. Guyyoota shanii kan obsa. Ajaja jedhu kana dabarsuu qabdan. Qeerroo biyyaatti himuu qabdan. Qeerroon biyyaa waan kana hojiirra oolchuu danda'uu qaba. Wanti itti himtan kun hojiirra ooluu isaan mootummaa hordofuu danda'uu qabdan. Yoo kana ka goonu taate. Har'a namni biyya alaa jiru bari guutuu Oromiyaa irraa namni biyya alaatti hin dhabamu. Namni kun hundi aanaa isaa araddaa isaa yoo ka ijaaru taate Qeerroo ganda isaa yoo ka gurmeessee karaa cunsiisu taate salphumatti mootummaa kana hafuura kunneetiin hin bara. Salphumatti mootummaa kana hafuura kunnee Jawaar Mohaammed hidhaa keessaa gadhiisuun hin danda'ama. Jawaar akka hidhaa bahuun barbaanna. Jawaar akka nu gadhiifamuun barbaanna. Isa kana haa goonu. Jawaar akka hidhaa bahuudhaaf afaaniin qofa haasa'uun jijjiirama fidu. Dhimma Jawaar ajandaa gochuu hin dandeenya afaan qofaan hiine garuu Jawaariin piraaktikaalii mana sanii gadi baasuu kan dandeenyu waan amma isiniin jedhe kana yoo goonedha. Tolchaan guutuu Oromiyaatti nama ijaaruu hin danda'u. Hordoftoonni na jala jirtan nama 53 oli karaa yuutuubii keenyatti warroonni nu hordoftan karaa feesbuukaan irraan immoo namni hordofu nama hedduudha. Gara miliyoonaatti lakkaa'ama. Namni kun biyyarraa nama tokko nama lama osoo ka ijaaru taate salphumatti guutuu Oromiyaa halkan takkatti karaan hundi cufatee mootummaa kana dhiiga dhaabuun hin danda'ama beektanii. Kanaaf yoo Jawaar jaalattan, yoo Baqqee jaalattan, yoo Hamzaa Booranaa jaalattan akka isaan achi gannu ba'an yoo barbaaddan maal gochuu qabdan? Bakka jirtanii aanaa keessaniif ganda keessan keessatti nama ijaaruu danda'uu qabdan. Ergaa kana biyyatti dabarsuu danda'uu qabdan. Maatii keessanirraa eegaltanii ijoollee hiriyoota waliin guddattan biyyatti dhiiftanii biraa baasan kanneen gurmeessuu danda'uu qabdan. Yoo kana goone salphaatti Jawaar na chibaasuu dandeenya jechuudha. Gama biraatiin Qeerroon halkan karaa cufaa bula. Guyyaa to'ataa oola. Qeerroon kun qabsoo irra jira. Qeerroo qabsoo irra jiru kana hamilee ta'uufi qabdan. Jabaadhaa isin bira jirra. Nullee biyya alaatii qabsoo finiinsaa jirra. Nullee biyya alaatii itti muddaa jira. Hariiroo mootummaan kun biyyoota alaa wajji qabu laamchisaa jirra. Hojii dippiloomaasiin itti jirra. Mootummaa kana addunyaa biratti fudhatama dhabsiisaa jirra. Nuti ala keessaa qabsaa jirra. Isin warri biyyaa qabsoo biyyaa itti fufa. Nuti qooda keenya ka alaa hin baana. Isin qooda keessan ka biyyaa baha jedhanii Qeerroota na jajjabeessa. Hamilee itti kenna. Namni gaafa jabaadhu waan gaarii hojjette qabsaa'aadhaati. Goota kenna gaafa jettuun namni mooraalii argata. Qeerroo mooraalii kennaafi. Inni biraa
qeerroon tun halkan gaafa deemtee karaa cuftu hin qabbanaa'a. Kanaaf hawwoonni keenna shamarran keenna horii biyya keessa jirtan akka ijoollee akka ol beeytaniin akka hiriyoota teessaniitiin nama halkan deemee karaa cufuudhaaf bayoo ta'anii deebi'u nyaata qopheessa. Ijoolleen beela'uu hin qabdu, warri karaa cufu beela'uu hin qabu, qeerroon beela'uu hin qabdu. Namuu akka ganda isaatiin, akka naannoo isaatiin, akka magaalaa isaatiin qeerrootaniin saappoortii gochuu qaba. Nyaataan waan garaagaraatiin bira dhaabbachuu danda'uu qabaa jechuudha. Yoo diinni keessaan barbaadu taate karaa irraa miliqsuudhaan bira dhaabbachuu danda'uu qabaa jechuudha. Diina jalaa dhoksuudhaan bira dhaabbachuu danda'uu qabaa jechuudha. Marqi itti marqamuu qaba, nyaanni dhiyaachuu fi qaba, laaffisoon dhiyaachuu fi qaba. Ammallee keessumayyoo qabsoon amma akkaan finiinaa jirtu Arsii, Harargee fi Baalee kanneen keessatti haala finiinaa jirti. Keessaa qeerroon teenye ijoolleen Harargee, ijoolleen Baha Oromiyaa baay'inaan jimaa kana akka malee qamaanii namni hundiin qabaa jimaa. Garuu mootu Harargeen kan ittiin beekamtu jimaanii. Kanaafi warri oorruu jimaa qabdan, warri jimaan keessan aruuzaa qeerroo biyyaaf jecha lubbuu ofii kennitee halkan karaa cufaa bultu kana. Jimaa itti cabsa, jimaa jajjaba ruuza ruuza kana itti cabsa. Qeerroon fandashettee qamaatee mirqaantee mootummaa kana miila takkaan haa dhaabdu. Bara konkolaataan uffar beenzila malee gaaza malee hin deemu. Ijoollee teenya tana nyaatan jimaadhaan wantoota garaagaraatiin gaaza isaanii ta'uu danda'u qabna. Nuti warri ala jirru, warri miidiyaa gubbaa jirru waan isaan dagalagansan sagalee isaanii taana. Waan isaan dagalagansan addunyaatti isaanii beeksifna. Waan qeerroon Harargee dalayde qeerroo Arsii biraan geenna. Waan qeerroon Arsii dalayde qeerroo Harargee biraan geenna. Waan warri Wallaggaa dalage qeerroo Baalee biraan geenna. Waan qeerroon Baalee dalayde qeerroo Walloo biraan geenna jechuudha. Odeeffannoo qoonna. Ahaa, warri Harargeetu ka'ee jira nu maaliif teennaa jedheetiniin qeerroon bakka hundaa qabsootti akka bobbu'u hamilee taanaa jechuudha. Kanaaf hundi keenna lafa jirrutti jajjabaannee waan kana gochuu qabna. Yoo akkana goonu taate salphaatti mootummaa kana kuffisuu dandeenya. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenna kabajamoo kana gochuudhaan hundi keenna qabsoo irraa qoodaa fudhannu. Ergaa kana waliif haa dabarsinu. Namni biraas dhaggeeffatee qabsoo kanarraa akka qoodaa fudhatu jechuudha. Hundi keenna waliif dabarsuu hin dagatina. Daawwattootaa fi hordoftoota keenna oolmaa guyyaa kaleessaatiin mootummaan akka malee rifateetti jira. Suuraa iskiriin irratti agartan tanatu waan hunda ibsa. Kanaaf daawwattootaa fi hordoftoota keenna jabaadhaan qabsoo finiinsa lafa jirru qabsootti haa kaanu, wal haa gargaaru, hidhamtoota siyaasaa hidhaa baafnu, bilisummaa teenna haa ariifachiifnu, dhaamsa keenna, sagantaan teennas kanumaan raawwatti, sagantaa birootiin deebinee hanga wal agarutti turtiin turtii gaarii isiniif haa taatu.